Oke. Ayah, abbaan fedhe istiidiyoon fedhu haa jalqabu fedhu zamaanuutu jalqaba itti nuuf uftanii sanboodarra nu sodanii aan dhumarratti kaniin seenaa kanarratti. Maal? Niitoorkii qabu jira please taap taap. Ni mul'ata. Zamaanoo mee qabu. Koy zamaanoo qabu jira koy. Niitoorkii ta'e tolchi. Guyyaa gaarii rabbi nama hin qabin. Amma itti fufeeyya. Dijiitee ati ergo bardii luma ta'eeti. Diliitan teeti. Darastichana. Baga maal si nagaati. Akkuma jimarra ciisaan olin meeftee garaa namni dalgatuuf beekan. Aboo darasticha hulaa namaa jalaa dadhabne. Goflola. Eeyyatti. Biddeena masoobii sadii. Biddeena masoobii afur quufte. Tirii si nyaachifne si quubsine. Dhuftee harangee keessa. Harangee bakka quufaa tana keessa dhuftee quuftee nyaatte. Abaan hin banin nuti warri jimmaa bar sababa nuti dhufnee as keessatti isin qaraanuu fi nagaan bobbaaltanii galtanii jecha qamaatanii yaatan kana wooma ifiin deemtan isin fakkaata diiniif biyyaa baaneer jageessichi yaa masoobii shilingii biddeena quuftee lakki masoobii ati samii gubbaan nu deemu jira. Usbo masoobii tam shilingii sirraa himatan yaate riiraan sirraa hubaati yoom takkaa saabuun hambitadhu naan jette asittiin nama sadi qaruu jira ittiin ede bulee argee tana. Shilingii sirraa baa. Handoodeen fadhaa handoodeen malee huccuu uffatu jettee lagarratti. Eenyu? Aboo siimi kalaqa xarafatti handoodee buqqisee akka dhakaa gubbatti huccuu cuf godhu. Kaayyoof akkas godhanne boo diiniif baane nuti warri jimmaa bar buna nuti achi yoo misnuun bar akkas qamaatanii jimaan isin irraa hubatteema. Diliif baane nuti. Nuyire warri diliibe. Diliif baane. Si nyaachisa. Eeqa biddeena ganama subii faatuma jaartiin osoo fatara naan kan dura siin qallitu. Boo qaariyaan hubaasaa jennee dhufnaan nuti fiifuu qaariyaa nuun hin jennee si beekati. Gizee nuti wal dhabnee walitti harree dhuftee namatti dubbattaatis. Sa'a namni jaarsaaf jaartee walitti dubbatu malee nyaata nama hin gaafatta. Sa'a namni aara qabu. Yaa'iin teessa yeroo qabdi. Oofaa mataan kan qabne hidhattan yaalli mitidhi. Yaa'i. Ummata yaa'i. Eegumaati dhufte yaa'iin dillitu. Inumaa dubbii biraa feetaawati. Warra Ibro Ammadiin qaban gaariyaadha. Nama teessifattanii jiru. Nuti bar bunni nuti asii oomishu asii biyyaalatti ergama. Aboo darasaa kuma Jimma maaltu qaba? Waacuu tana shee zaburii biti teessaa jiru. Asii kuma ija teessaa hin jirru asii. Machaaraadhaan. Galamsoo waacuu. Jimma maaltu qaba? Jimma biyya mootii Jimma. Nuti warri Jimmaa bar ni boonnaa bar warri Jimmaa. Ifiin boonnaa. Warri harangee hoo gaafatta. Seenaa hundee jalarraa kaasii haga gubbatti jaarraa abbaa gadarraan. Jiraanu malee. Kaduniyaa di qabdan qabdan. Goota kan qabdan nuti abbaa jibaar barbaadii keenya ajaaluu deengadda tu'aa sanuu kanneen. Aboo jaarraa abbaa gadaa eleboo qiltuu hundeerraa kaasi meeyirarraa kaasi. Goota tabaati. Himeetiin fixaa goota. Nuti jimma barbaada. Warra makka mana jaaree warra asii makka mana jaaree abbaa jibaar isteet jaanii kun obarajjiin deetee laalu jirti. Koya mee zamaanoo maali ati wanni si lolchiisu istiidiyooti yoo mee yaadni keessa maali wanni si wal lolchiisu jiru kun maali? Ganda kiyyaan falmachuu jira. Ganda kiyyaan falmachuu. Ganda kiyya maatu inni ganda kiyya maatu kwa. Ati maali? Koy sabni kee maali ati? Maali sabni kee? Islam. Sakam. Tapha kee boo sabni kee maali? Wanni dha. Gaafanne. Oromoo dha. Ati yoo? Oromoo. Sabak Oromo nakataisir kala Oromo.
Ati Oromoo Jimmaati. Ati Oromoo Harargeeti. Gizee Aya. namni biraa isin tuqee waluu qabdan malee isin gizee wal nyaattan ka alaa maal isiniin haa jiru. Qoya. Dhuga. Mee isin yaa kan ammaan tana naannoo tana isin rabbi biratti filattaniiti naannoo tana qubatte. Ati yaa rabbi Harargee na godhi jettee gara haadhaa keessatti himatte. Ati hoo Jimmaa yaa rabbi na godhi jettee himatte gara haadhaa keessatti. Ni himattani isin lamaanuu. Niman. Maali duuba wanni ati ganda keetiif wal loltanii biyya namaa baqattummaa keessa wal fixxanii achi deemtan ajanda tiktok gubbaa dhuftan ajanda arrabuma keessan daddabne bikka amma namni gurguddaan jirutti teessanii ol arrabtan maali dila kana hunda rakkinni isin irra ga'e hay yoo wal taatanii tokko taatanii waan tokko dalagatanii biyya jijjiiratan hiriyaan teessan dalagattee biyya jijjiiru jirti maali isin wanni asirraa wal nyaataa oltan ifiifuun utuu haga kana amma dafaati afoonaa illaa waliin jaadhiifama wal gaafadha hay. Dura inni aanan jiru. Boo Jain kamtu irra guddaa isin lamaan keessaa? Isaan irra guddaa. Jain istiidiyoo yoo irra guddaa taate. Akkam jeesa? Isaan irra guddaadha jee. Yaa inni baana kan. Sammuun baana. Umriin yoo taate ana. Umriin sii mi Sammuudhaan baana malee Aya nama irra xiqqaatu dhiifama jaan. Istiidiyoo dhiifama gaafadhu. Amata. Istiidiyoo dhiifama gaafadhu. Eebiif durana arrabseemi. Ifiif dura si arrabse hayyee zammaanu gaafadhu. Nuti ilmaan abbaa tokkooti. Anumaatu jaani dhiise anumaa jaani eebiif durana arrabsu isumaan irra guddaadha. Dhiiba moo shayitaanaan dhufe niin butame. Dhiifama yeenis lubbuu teenya jala gorreetii wal dhabne. Dhiifama Harargee fi Jimma Arsii Wallaggaa hundi ilmaan Oromoo ilmaan abbaa tokkooti. Nuti wal nyaachuun nurraan bareedu. Nuti saba biraatu hammannee wal jijjiirannaa nuti wal jaalannee tokko taanee akka qaama tokkotti wal jijjiirachuu qabnu. Mee natti siqee abbuleessa kiyya nama marame gurbaa Jimma. Ana gurbaa Harargee kana. Mee ajji. Adawii gara. Hooyyaa taliina kiyya. Taliina kiyya. Kootti yaa mirqaanaa kiyya. Mirqaanaa. Thank you. Akkamii agartan galatoomaa akkamii agartan warri manaa.